Sina sona kubane kangona ila mama fi wali gadisni wanuma kiredi yomni laki alagan kel ሰላም ጤና ይስጥልኝ የተከበራችሁ አድማጮቻችን እንደምሰንብታችኋል ኦሮሚያ ውስጥ አሁንም ውጥረት ነግሶ ችግር ተባብሶ አሁንም የኦሮሞ ልጆች እየጮሁ እያለቀሱ ይገኛሉ ቄሮች ያለውን ነገር ሊነግሩን በስልክ መስመር ላይ ይገኛሉ እስኪ የጃምቦ ጆቴን ዘፈን ትንሽ እናስኪድና እናቀርባቸዋለን bilisumma kafna bilisumma afduna ya sabina bocha sinama keneti ya dachina bocha ዜማውን እንመለስበታለን ቄሮ ጤና ይስጥልኝ እንደምን ውለሃል እንደምን አመሸ ምን ተፈጠረ ምን አለ ባውን ሰዓት በኦሮሚያ ውስጥ ምን እየተደረገ ነው ያለው ምንድነው አስቸኳይ ነገሩ አየኔ እንደ ወጋ አጋን ነው ዶክተር ባየ ያለ ኦሮሚያ ከሲሮ ረከዳ ጉያራ ከና መጋላ ጎዲና የኦሮሚያ መጋላ ጅማ ከሰቴ ገራገና ማራካሴ ወደዋን ሰጥቱሬ ውጊያ ነበረ ነው ያልከው ምንድነው ውጊያው ምንድነው ያልከው ውጊያ ነገር ምን ማን ነው የሚዋጋው የነበረው ወራን ሰጥቱሬ ወራን ሰጥቱሬ ዱካሰቱ ገገተማቱሬ ገራገናማ ሳቲ ናኖ ሳቲ ሰዲራ የገለ ዱካሳ ያተዳገች ፈማቱሬ ዱካስ ምኩንሲ ፖሊሲ ኮራቢት ሜሳ ካኒ ማጋላ ጅማራ ጎወቴ ጅሩቢ ቃማን ቤከም ግዱት ዳካኒ ጎዳማ ጅሩ ሱነት ግዱ ካና ሞቱማን ባየ ዲክና ከሰገዱዳን ከላዋን ሁንደ ጮቴ ሰከተኝ ጉዳራ ካን ገገሳቱሬ አራገናማ ሳቲ ሰዲራ የገለ ቃማን ቤከም ነፊ ፖሊሶተማ ኮራቢት ሜሳ ጀደማን ካኒ አዳማ ወጣን ወረ ጀደማን ማጋላ ጅማ ከሰረቁት ሲሆን ይረን ግዱት ወዱካስ ዩፒዲ ከቦ ገገፋማቱሬ ሰው ዱካስ ሰናት ነሞተ ሄድቱ መዳይ ፖሊሶ ተረለ ፖሊሲን ተቆቢያ ፖሊሶኒ ሄዲ በካኒ መዳይ ሮማ ከነ ሆስፒታል ጅማ ተርገው ማነው እሱ ያልታወቀ አካል ማለት እንደው ጠንከር ያለ አካል ነው ይሄንን አድማ በታኝ የተባለም ፖሊስ ጦርነት ከውጊያ ከፍቶ ያቆሰለ ያለው ኤጋ ማማት ለከምለ አለኝ ባየራ ከታዳ ኤጋ ፖሊሶኒ ሲባዬ አረኒሩ ዋዬ አዳ ወርፋቶ ጃጋለ ኦሮሚያ ረጅሩ ኩን ፖሊሶስ ባዬ አልፌራ ወሃን በጣማጅ በማ ኦሮሚያ ሲሰቲ ገማ ወራና ሞቱማር ከጅቡቲን ዋኒ ይፋን ሙለቹ አባቱ መለ ማን ኦሮሞ ሰርና ሰነከ ሲጅራኒ ጃሳ ወራና ሲጅራኒ ከለቲ ገራግራቲን rakna umarat ke pamajiru kana rakna darge sarat ke pamajiru kana akna umman manabaye ganu de umman ke pamajiru kana umelle narke sale de umman ke boyle ufawalachu sabasa dal sale walachu umman ke de kun ittagama gawa agama timbe kamne kam kuni garu warwaran sujara magala jimara ke famudani polisoni dumadani kanira des jirachu da ma ton kadwa hamejiru kamni be kamne tarkam sifuda tezone ga gamma to benefsine hala kanani je kun sabudda to magali jarra jira yomba kana trafu gudda da magali trafu gudda ke serpi ጅማ ሲባል አሁን እንድትገልጽልኝ የምፈልገው ጅማ የት አካባቢ ከተማ ውስጥ ነው ዩኒቨርሲቲ አካባቢ ነው ምን ቦታ ነው ባውን ሰዓት ውጊያ እየተካሄደ ያለው ናኖ ከላ ጭም በይፋ ማጋላ ጅማራ አደራ ማጋላ ፊንፊኔ አንጌሱ በይፋ ማጋላ ጅማ ይቻዳ ማጋላ ጅማ ኬሳ ናኖ ሜትራ ይበለማ ዩኒቨርሲቲ ራፈጋቴ በካርገሞ ይቻዳ ሜትራ ይበለማ ካን ይቻለ ዩኒቨርሲቲ ራን ፈጋቶ ከላ ጉባረትዳ ሰከተኝ ሰጉዳዳ ካን ገገፈባ ቱሬ ቶርቤዋን ከነ ኬሳ
sanuma irratti poolisoonni warri qora bittinneessaa jedhamanii magaalaa sana keessa qubsiifamanii jiran sanuma irratti bobbaafamaniitu jiru. Haalan beekamneen kan dhukaasni kun ganama sa'aatii sadarraa eegalee kan jalqabe. Kanarratti kan namoonni dhumma ta'anii rommaa kana hospitaalatti argamu poolisiin Laggasee jedhamu wattarumattidha kan ajjeefame qora bittinneessaarraa. Yeroo ammaa kana namoonni du'anii fi jiranillee waliin isaanii beekamu namoota hedduutu madeeffame hospitaala Jimmaa kan yuunivarsiitii Jimmaa keessatti argamutti namoota hedduutu hospitaala galee du'aaf jireenya gidduutti argama yeroo ammaa kana. ምን ያህል ህዝብ ተጎዳ? የጅማ ህዝብስ በአሁን ሰዓት ያለው የተረጋጋ ህይወት እየመሩ ይሆን? ምናልባት ከጠዋት ጀምሮ 3 ሰዓት ጀምሮ ውጊያ እንደነበረ ነው እየገለጽክ ያለው። በአሁን ሰዓት ከተማዋ በምን ሁኔታ ላይ ትገኛለች? ባየ ሀለ ያደ ማጋዚ ሀለ ባየ ያደ ሳኪ ሰጅራ ወማኒ ሀለ ባየ ያደ ሳኪ ሰጅራ ሳኑ ዳሞራኒ kan waraana dhiyaa kan qabatee jiru mooraan waraanaa kutaan 12ኛ ክፍለ ጦር kan jedhamu kan godina dhiyaa Oromiyaatti kan ramadame buufanni waraanaa magaalaa sana keessatti kan inni argamu. Sana biraan egaa ilmaan Oromoo inni kun irra ta'e malee kaleessa poolisoota hedduutu qabamee hidhamee poolisoota hidhaman sunillee sababni isaanitti hidhamanii poolisoota dhalootaan Oromoo ta'anidha. Poolisoonni hidhaman kun poolisoonni hidhamanillee jiru guyyaa kaleessaayyuu waraanni mooraa waraanaa achi keessa jiru sana keessattillee ijoollee Oromoo akka qorannoo irra jiranii bakka qoratamaa jiranidha kan odeeffannoon nuti qabnu. Haalli jiru baay'ee raafama guddaatu jira yeroo ammaa kana keessattuu Oromiyaa keessattuu gara dhiyaa Oromiyaarra raafama guddaa keessa jira dhiyaa Oromiyaa. እንግዲህ እኔ ያለኝ መረጃ እንደሰማሁት ጧት ላይ የደረሰኝ መረጃ ወደ ግንደበረት አካባቢ እንዲሁም ጀልዱ ወደ ምዕራብ ሸዋ አካባቢ በተክላላ የፖሊስ አባላቶች በፌደራል ፖሊስ እየተደበደቡ እንዲሁም የወረዳ አስተዳዳሪዎቹ ችግር ቤታቸው እንደደረሰባቸው ነው ያለኝ መረጃና የትግራይ ተወላጅ የሆኑ የፌደራል ፖሊሶች ቤቶቻቸውን እንደበረበሩ ነው ያለኝ መረጃ። ይሄ ምን ያህል እውነት ነው? በአሁን ሰዓት ኦሮሚያ ባለስልጣናቶች ቤታቸው እየተበረበረ ነው ያለው? kun sirriidha. Namoonni poolisarraa kaasee hanga kaabinee aanaatti warreen dhalootaan Oromoo ta'an kun Oromiyaa keessa manni isaanii sakattaamaa jira. Warri Oromoodhaan dhalootaan Oromoo ta'anii Oromummaatti warri amanan ijoollee Oromoo ta'uu isaanii warri biyya bulchaa jiran kun kan isaan beekan ijoollee Oromoo maqarqaratti baasanii baay'ee jaashattiin ilaalaa waan jiraniif poolisiirraa kaasee hidhataarraa kaasee amanamummaan irraa kaafamee jira. Haala kanaan egaa yeroo ammaa kana amma sadarkaa kutaa waraanaa nama siikaasu kana 12ኛ ክፍለ ጦር kutaa waraanaa 12ffaa kan godina dhiyaa Oromiyaa dhiyaa biyyattii jala akka dhiyaa biyyattiitti akkuma Itoophiyaatti waraanni guddaan mooraa waraana guddaa magaalaa Jimmaa keessatti kan inni argamu 14ኛ ክፍለ ጦር ture du'anii yeroo ammaa kana gara 12ኛ ክፍለ ጦሪtti jiraatu jira. Sun magaalaa keessatti argama. Sana keessatti ijoolleen achi keessa jiranillee baay'ee qorannoodhaan akka dararamaa jiranidha kan isaan himachaa jiranii. Poolisoonni magaalaa keessa jiran immoo gadi isaanii poolisoonni harkam tokko qabamanii magaalaa keessatti argamu. Yeroo ammaa kana baay'ee haala yaaddessaa keessa jira. Haalli Oromiyaan keessa jirtu sochiin dargaggeessi biyya keessatti eegale yeroo ammaa kana sadarkaa uummataa fi dargaggeessarraa gara mooraa waraanaatti seenee jira jechuudha nama dandeessisa. እንግዲህ እኛም ዛሬ ዘግበነዋል። በናዝሬት ከተማ ውስጥ የኦፒዶ ባለስልጣናቶች በድብቅ ስብሰባ እያደረጉ ይገኛሉ። የስብሰባው ዋናው ሽፋን የበጀት ምደባ ቢሆንም በትግራይ ተወላጁ ገብረ ህይወት በሚባለው ስብሰባ እየተካሄደ ነው ያለው። ኦፒዶ ውስጥ ይሄንን ቄሮ ያደራጀው የኦፒዶ ባለስልጣናቶች ኦነግ አስርጎ አስገብቶ ሀገሪቷን እየበጠበጠ ይገኛል። ድርጅቱ እንደ ድርጅት ሊቀጥል የሚችለው ትዕዛዝ ስትቀበሉ ነው የሚል ነገር አለ። ምን ያህል ይሄ መረጃ አላችሁ? የኦፒዶ ባለስልጣናቶች ወከባ እየተፈጸመባቸው ይገኛል። ምን ትላለህ በዚህ ላይ? isaan baay'ee raafuma guddaa keessa seenanii jiru. Waan godhanii waan qabanii waan gadhiisan dhabanii waanuma hojjetan waliisaa wallaalaniiru. Keessattuu
warri caasaan obbidoo kun irra keessa amma gara gadiitti jiru baay'ee warri dhalootaan Oromoo ta'e kun baay'ee shakkameera. Oromummaadhumaan hamatamuu ijoollee Oromoo yeroo ammaa kana sochii warraaqsaa irratti gaggeessaa jiran kana faana hariiroo qabdu hidhannoon keessan gama kanaa jechi akka sadarkaa mootummaatti jiru baastanii isaanii kennitanii nurratti hojjechiisaa jirtu jechuudhaan namoota hedduudha kan aangoorraallee ari'uudhaa fi isuma isaanii jiruuf jireenyaa fi isaan faana jiraatan biraa ari'uufillee namoota hedduu irratti kan isaanii aggaammatanii jiranii. Keessattuu gara magaalota Oromiyaa naannawaa akka Bishooftuu akka Duukam akka Sandaafaa akka Burraayyuu akka Tabbataa isaan kanarratti xiyyeeffannoo addaa godhanii dirqamummaan fudhachuu jechaa jiranii maaster pilaanii sanallee dirqamummaan mirkaneessaa jedhanii maqaa hayyootaa fi beektota Oromoo walitti qabneessuudhaan torbee darbe keessa mormii guddaan irratti ka'ee otoo mormii kana ta'u uummanni mormaa jiru otoo uummanni irratti lubbuusaa baasaa jiru otoo uummanni nullaallatu maaster pilaaniin kun nullaallatu maaster pilaaniin nullallanni kana hin fudhanne otoo uummanni bahee fincilee namni lubbuu itti wareegaa jirutti maaster pilaaniin kun hojiirraa oolu jechuun hin dandeenye jechuun namni mormii irratti kaasu hayyoota Oromoo fi beektota Oromoo maalii himee beektonni Oromoo fudhate jedhanii ufuma isaanii afaan isaanii fi miidiyaa isaaniitiin dabarsaa jiranii garuu namoonni sanallee akkam fudhannee fi hayyoonni Oromoo sanarratti akkan hirmaanne anuma isaanii walitti qabanii ani sanarratti walitti qabame kaabinoota kan magaalaa Finfinnee bulchaa jiranii fi ilmaan Amaaraa fi ilmaan Tigiree kan magaalaa Finfinnee keessatti aangawoota ta'anii jiran walitti qabanii Oromoo jedhanii karaa miidiyaa isaanii dabarfatan achi keessatti garuu Oromoonni mul'atu tokkollee hin jiru. Ani yoo xiqqaate godina tokkoof lamaallee yookiin naannoo tokkoof lamaallee wallaalu Oromoon achirratti hirmaatee yaada kennallee hin jiru. Haala kanaan kan propagandaan biyya lafaarra hin jirre kan uummata Oromoo irratti oofamaa jiru sun haalaan ammallee nama akka malee aarsee jira. Uummanni kun ammallee gara fincila caalutti kan uummanni deemaa jiru. እንግዲህ እንዳልከው በአሁን ሰዓት በጠቅላላ ኦሮሚያ ችግር ውስጥ እንዳለች ነው እየገለጽክ ያለው ከኦፒዶ ማዕከላዊ ውስጥም ያለን መረጃ በአሁን ሰዓት ኦፒዶ ራሱ እጅግ ዘግናኝና አሳፋሪ ውርደት ውስጥ እንደገቡ ነው እየገለጹልን ያሉት አንዳንድ አባላቶች እንግዲህ ወያኔ ተስፋ የቆረጠ ይመስላል ባህር ተሻግሮ የተቋሚ ባለስልጣናቶችን እያያዘ እያሰረ ወደ ሀገር ቤት እየመለሰ ነው አሁን ከትናንትና ወዲያ ትናንትና የግንቦት 7 ዋና ጸሐፊ የሆኑትን አንዳርጋቸው ጽጌ በየመን ውስጥ አሳፍኖ በአሁን ሰዓት ኢትዮጵያ ውስጥ ይገኛሉ እኚህ ግለሰባቱ አንዳርጋቸው ጽጌ እንደው ስለዛ የሰማችሁት ነገር እንቅስቃሴ ይኖር ይሆን Nama biyya keessatti gaggeeffamaa jiru inni guddaan isaa amma sochii warra kamiirrayyuu sochii kan mootummaan sabootaaf sablammoota biyya kana keessa jiran irratti dursisaa jiru sochii Oromoon gaggeessudha. Mootummaanis adda dureedhaan kan inni ilaaluu fi xiyyeeffatee kan inni boqochaa jiru jechuu kan inni barbaadu sochii uummanni Oromoo gaggeessudha. Maaliif biyya kana keessatti dimokiraasiin dhufe jennaan dimokiraasii dhugaan dhufe jennaan biyya kana fudhachuu kan danda'u Itoophiyaan jedhamu kanayyuu bulchuudhaaf kan malu uummata kana. Maaliif uummanni kun Itoophiyaa biyyi kun miliyoona uummata miliyoona Itoophiyaan miliyoona 80 lakkaa'amu kana keessa uummanni kun gara miliyoona qixxeedhaa ol miliyoona 40 ol uummanni kun hireen isaa biyya kanallee bulchuudhaaf sabaaf sablammoota biyya kanallee bulchuuf sabaaf sablammoota biyya kanallee qajeelchuudhaaf Oromoodhuma laallata Oromiyaa qofa osoo hin taane mirga biyya kanarratti uummanni Oromoo qabuu fi aangoon uummata Oromoo laallatu baay'ee addunyaan kan murteessuu danda'u sabni biraallee murteessuu kan danda'udha. Egaa isaan da'oodhuma qabsoo Oromoo kanaan warra deeffatee deemuu fi isaan kana akkas goone jedhanii sochiin ammayyuu gama kanarratti namti biyya keessatti wanti mul'atu hin jiru garuu kun gama miidiyaatiin gama marsaalee intarneetii garaagaraatiin wantoota dubbifnurraa dhageenya wantoota amma isin kaastan kanaa garuu qophiinan yeroo ammaa kana mootummaan irratti duulaa jiru sochii dhuma Oromoon gaggeessaa jirudha. Mootummaa kana faanas qabsoo gitaa kan gaggeessaa jiruu fi mootummaa kana dhugaatti sochii kan qabsoo irratti gaggeessaa jiru uummata Oromoo fi sadarkaa miidiyaa irratti sabni biraa
akka Oromootti qabsidoo dhaabbachuu hin dandeenye ta'uu saboonni biraa uummata Oromoo bira dhaabbachuu danda'anii uummata Oromoo faana dhaabbatanii Oromoonis akka Oromootti reesaa murteeffatu nutis akka keenyatti reeseenya murteeffannaa isa jedhu kana otoo qabatanii deemu ta'e mootummaan kun aangoo turuu hin danda'u. Maaliif saboonni warri kaan foobiyaa Oromootiin iyyuu socho'uu hin danda'ani. Keessattuu saboonni Amaaraa amma yeroodhaa gara yerootti foobiyaa Oromoo sodaatu. Maaliif asiin fuuldura sirna hafeedhaan maaliidhaan mootota warri biyya kana biraa turan uummata Oromoo miidhaniiru waan ta'eef Oromoon lafti gara aangootti dhufe sirni dimokiraasii Oromoodhaaf akka inni aangoo eeyyamuuf akka inni aangoo biyya kana fudhachuu eeyyamuuf waan beekaniif isaanis harka tokkoon Oromoo dura dhaabbachaa harka tokkoon mootummaa kana dura dhaabbachaa jijjiiramni waan dhufu hin ta'u. Maaliif Oromoodhaan isa jiru Oromoo dhiifama gaafatanii Oromoo wajjin jiraachuuf Oromoon Oromiyaa irra darbee daangaa saba biraa fi daangaa namni biraa waan barbaadu hin qabu. Oromiyaa qofa falmuu fi mirga uummata Oromoo kabachiisuudhaa fi uummanni Oromoo kan inni qabsoo godhu isa kana hubachuu dadhabuudha. Amma saboonni biraa kan isaan miidhaa jiru sababa kanatti isaanillee kan miidhamaa jiraniif sanaaf ammallee saboonni biraa sirna cunqursaa kanarratti qabsoo gaggeessan uummata Oromoo dura dhaabbachuu dhiisanii Oromoo irratti duuluu dhiisanii gaaffii uummanni Oromoo gaafachaa jiru kana uummata Oromoo gargaaranii gaafachuudha qaban sochii uummanni Oromoo gaggeessu kana uummata Oromoo jala dhaabbatanii mirgi kan keenyas kabajamuu qaba saba kanaas kabajamuu qaba jechuudha qaban haa oolu haa bulu malee uummanni Oromoo mirga isaan kabachiifata. Gaafa mirga isaa kabachiifate uummanni Oromoo mirga eenyuttillee hin bu'u dimokiraasii addunyaa qulleellistu dhugaadhaan lafa qabsiiseetti jiraachuu uummata danda'udha. መልካም ቄሮ እንግዲህ የመጨረሻ ጥያቄ ማረጋው አሳጥረ እንድትመልስልኝ ፈልጋለሁ። በአሁን ሰዓት ቄሮ በአገር ቤት ውስጥ ይንቀሳቀሳል። የኦሮሞ ህዝብ ከጎኑ መቆም አለበት እኛ እንላለን። እንዴት ነው ምን መልእክት አለ የምታስተላልፈው? ባርነትን ለማሳጠር ወደ ነጻነት ጎዳና ለመገስገስ የኦሮሞ ህዝብ ምን ማድረግ አለበት? baay'ee mul'ataadha gaa'isa dubbannu caalaadha waan hojiidhaan qaba kamaadhaan lafarratti argamu kan uummata samansiisuu danda'u kan addunyaa samansiisuu danda'u yeroo ammaa kana uummanni keenya bal'aan baay'een cina dhaabbatee mirga isaa falmachaa jira. Uummata keenya illee darbee amma kunoo sadarkaa mooraa waraanaatti ilmaan Oromoo mooraa waraanaa keessa jiranillee dhugaadhaan qabsoon biyya keessatti gaggeeffamaa jiru bilisummaa uummata keenyaa fiduudhaaf waan ta'eef cina dhaabbannachuudhaan ilmaan Oromoo sadarkaa hidhataarraa hanga poolisaa hamma kutaa waraanaatti jiranillee quba qabu qabsoo kana quba qabu waan ta'eef cina dhaabbachaa waan jiraniif hedduu galateeffannaa. Mirga uummata kanaa kabachiisuuf dhugaatti dirqama qabu. Dirqama kana beekanii ammallee jabaatanii itti fufuudha qaban. Uummanni kunillee jabaatee mirga isaa kabachiifachuudhaaf karaa dhuunfaa deemaa jiru kanaatiin utuu mirga saba eenyutti iyyuu hin bu'in mirga kan ofiisaa tifkachuuf jecha uummanni kun ammallee jabaatee wareegama baasuu qaba. Qabsoo kana keessattis waan danda'u kamiyyuu qooda fudhachuu qaba. Waan beeku waan danda'u waan gochuu danda'u kamiyyuu Oromoon bakka jiru kamiyyuu ammayyuu qooda irraa bahuu qaba. Qooda bahuu isaa haa waan ta'eef wareegama baasuuf ilmaan Oromoo kamiyyuu qophaa'uu qabu. Mirga isaanii tifkachuuf mirga Oromiyaan qabdu Oromiyaadhaaf tifkuuf akka sabaatti uummanni Oromoo kabajamee akka jiraatu ulfina argatee biyya isaarra akka jiraatu gochuudhaaf ilmaan Oromoo ammallee wareegama baasuuf qophaa'aa ta'uu qabu. Ilmaan Oromoo biyyoota garaagaraa keessa jiran kutaa biyyoota garaagaraa keessa baqattummaadhaan Oromoo koomunitii jedhanii rakkatanii dhiphatanii warri biyyoota garaagaraa keessatti baqattoota ta'anii kunoo akkuma keessan kana rakkatanii biyyarraa baatanii rakkoon saba keenyaa boqonnaa sin dhowween cina dhaabbachaa jirtan kana uummanni keenya jabaatee wal cina dhaabbatee sin cinalli dhaabbatee sin jabeessitee qabsoo kanatti xumura gochuudhaaf harka wal qabannee ka'uu qabna. Uummanni keenya ka'uu qaba. Akka dubbatee deebi'ee rafuu qabu. Keessattuu amala qabsoo asiin fondaa finciloota gaggeeffamaa turan keessatti yeroo tokkoon ka'a turee waggaa 2-3 booda deebi'ee kaanu sana amalli sun akka dhaabbatudha. Amala sana dhabamsiisuudha kan nuti irratti hojjechaa jirru. Amala akkasii miti kan gaggeessaa jirru. Isa kanas Oromoo hubachuu qaba. Ganaa waggaa kana gara yookaan ji'a 2-5 kanaa booda kaanalli kun dhaabbachuu qaba. Mati akkasii pirimeerii walitti fufinsaan fincila kan gaggeessaa jiru qabsoo karaa nagaatii karaa addunyaan nu hubachuu danda'udha. Isa kanarratti Oromoon ammallee gumaachaa fi biroo barbaachisu gochuu qaba. Dirqama isaa bahuu qaba jennee dhaamsa keenya itti fufinsaan dabarsaa fi jirra uummata Oromoo hundaaf.
እንግዲህ የተከበራችሁ አድማጮቻችን ሰይፈ ነበልባል ሬዲዮን ዝግጅት ክፍል የኦሮሞ ህዝብን እርዳታ እንፈልጋለን ምክንያቱም ከሀገር ቤት ቀጥታ ደውለን የምናናግራቸው ቄሮች ሌሎችንም መረጃ የምናገኘው ያው ያለ ገንዘብ የሚሆን ነገር የለም የበለጠ ስራ ለመስራት የኦሮሞ ህዝብ ከጎናችን መቆም አለበት እውነተኛ መረጃ እናቀርባለን የኦሮሞ ህዝብ ሰይፍን ይርዳ ከሰይፍ ጎን ይቆም እንላለን ቄሮ ስለሰጠኸኝ በእውነቱ ማብራሪያ ከልብ አመሰግናለሁኝ ተከታትለን ጅማ ላይ እየተፈጸመ ያለውን ውጊያ ለአድማጮቻችን በቀጥታ እናቀርባለን እግዚአብሔር ይስጥልን አመሰግናለሁ አየ እርፋታ እንደነው ግራታ አሜን ካና ካሴ ነመና ገምቴቲ ይረፉን ካዳሜ ሁሉም ፊያዳማ የሆንን ጉበዳ ከሚን ደቺቷን ሲነማላተው ገንዲያታ ገንሲነኛታ ሙካወዳ ሙክኒ ባለቀቡ ሙካ ስልኪቲ ሙክኒ ባለቀብኔ ጎፌጊያ ኢልመዲራ ነመገላፈት ሰብሴና ቀብኔ ይለፋቆቱ gimbata fe socho kor siloini dinalo dura dura so warka nunca vine a Obsena dabe yalamiko ke kana Arras midake lalu dadabadem badana Obsena dabe yalamiko ke kana Arras midake lalu dadabadem badana Namus oromoko Haifalmi Adunya ragako Haifalmi Malbadi lamiko Haifalmi Challisu turako Haifalmi Namus oromoko Haifalmi Adunya ragako Haifalmi Malbadi lamiko Haifalmi Challisu turako Haifalmi Abana baris Epise erge Duke talasa Lafati arge Malo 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 Abana baris Epise erge Duke ilmasa Lafati arge Malo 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 Iga politico Haifalmi Inchali sinfonko Haifalmi Iga polesako Haifalmi Inchali sinfonko Haifalmi Iga politico Haifalmi Inchali sinfonko Haifalmi Iga polesako Haifalmi Inchali sinfonko Haifalmi Rira naga Bebesafe Debisa kaweli Rasa satae
ijoollee Oromoo kan tuffiinee nuufituuf deema Oromoo dhagaye Oromoo kaye Oromoo dhagaye karra fees dammaqee Oromoo dhagaye mirga kee falmee tokkummaan wal ta'ee qaama duraatiifu garaa nu gubanii yoo har'a callifnee aadaa godhatanii kaane affalmannu tokkummaan saminee Oromoo kaye Oromoo dhagaye qaama duraatiifu garaa nu gubanii yoo har'a callifnee aadaa godhatanii kaane affalmannu tokkummaan saminee Oromoo kaye Oromoo dhagaye Oromoo kaye Oromoo dhagaye